Waldaa biraa dhufee jirti. Waldichuma ta'etu. Garuu wangeelli lallabamaa marachuudha. Wangeelli lallabamaa jira jechuudha. Fa'itti foon jechuudha. Iddoo lammaffaa immoo waldaa makoo sanadha. Namatti kan hin kennee bahe. Bakka buuse jechuudha. Isattuu wangeelatti lallabaa jira. Innis lallabamaa mara. Iddoo sadaffaas akkuma kana namatu wangeelatti lallabaa jira jechuudha. Iddoo sadaffaa jechuudha. Iddoon tokko duwwaadha jechuudha. Nama lafa isaarraa dhiigannee madeemne jechuudha. Iddoo sanatti homtuu hin taane. Iddoo sadii garuu waldaatu jira. Ammayyuu. Amma immoo jechuudha. Iddoo sadaffaa isa amma namni itti hojjechaa jiru sana abdii kuteen biyya kana keessatti wangeela lallabuu hin qabu. Waaqayyoon hin dhiisu garuu. Maal abdii isin kutachiise? Wanti abdii na kutachiise namni gatii ayyaana irra jiruu fi hojii hojjetamu ilaalee namni gatii dhufu raajii kumarraanii uummata kana akka isa hordofu uummanni kun akka barbaadu dhaloonni kun akka duukaa yaa'u waldaan diigamaa yeroo deemu namni immoo duukaadhuma deemu kan isa godhu hafuura waaqayyooti. Humna hafuura biraatiin hojjetati jedhanii fi wantoota adda addaa irratti gatii odeessanii fi namni immoo hammam yoo si barbaades yoo si hojii waaqeffates sirraa dhufee waa hordofuunii fi gargaaree mul'ata kee qabee lafaa kaasuun adda adda. Jalqaba irratti sababa haala jiru sanaa na jalaa balleessanii fi namni akka na gargaaruuf fedhii dhabe jechuudha. Hin dhufaa. Waan adda addaa hojjetan jechuudha. Oloon adda addaa gadhiisan jechuudha. Wal qabatanii hin dhufaa, hin fayyaa, ni beektaa. Waaqayyo galataa argatu namoonni baay'een na bira kan dhufanii ammallee nu dhaggeeffata kan jiran yoo jiraatanii namni nan beekne namni narraan gargaaramne biyya keessas ta'e biyya alaas ta'e namoonni hedduun karaa tajaajila keenyaatiin waaqa isaan gargaaree dhugaa kan ba'an jiraachuu danda'u. Boodarrachuudha. Jura deema yaada'e. Nama baay'ee lafaa kaasera waaqayyo. Caalaatti kan gammadoo jiraate miidhamuu koo keessaan waaqayyo karaa godhate miidhamuu koo keessaan gammadee lubbuu baay'ee nuu kennuu isaati. Lubbuun baay'ee gooftaatti amaneera. Kan ijaan qabne argateera. Kan harki hin hojjenne, kan miilli hin hojjenne, kan gorri isaanii hin hojjenne ragaadhaan waaqayyo yeroo hojjetu namoonni hedduun isa kanarrattitu waaqayyo hojjechuu hin danda'u. Isa kana humna qorichaati jedhanii kan yaadantu jiru. Akka jechuun sammuu xiqqoo qabaachuu jechuudha. Waaqayyo lafa kanarratti isa qoricha hojjetus isa hamaa hojjetus gaarii hojjetus ofii isaa uumee miti. Akkamitti waaqayyo uumama tolchaa tolchu kan jallaa amanama. Kanarraan kan abdii kutee biyya kana keessa nan baay'eetanii yaalii godha jechuudha. Yaalii gaafa godhu isa dhumaa waldaa isa dhumaa kana namatti laadde kana fixee bakka ofuma gootee bituun sagalee nagahee biyya kana keessaa bahuun qabadee murteessee hin deemeetan waldaa kana namatti kenne galeerra jechuudha. Sana booda biyya kana keessaa akka deebine yoo fixeera jettee faana kee fuutee deemte immoo gatii guddaa itti fuftee akka kaffaltu jireenya kee gaarii kan taane naan jedheetu waaqayyo dubbatachuudha. Sana booda ammas kisaaraadhaan lafaa inni amma jirru waldaan amma keessa jiru waldaan amma hojjetaa jiru waggaa tokkoof jasanii erga hundaa jechuudha. Waldaa kanan yeroo shanaffaadha. Shanaffaadha? Iddoo shanaffaatti yeroo shanaffaadha hundeessee hojjechaa jira jechuudha. Waldaan kun waldaa nama jiraata. Gaaffii haasaa keessa jira waa tokko nan dhibe. Jecha isin dubbattanii tokko waan ta'e tokko agartanii akka jirtan hin beekamu. Waan ta'e tokko agartanii akka jirtan hin beekama. Haasaa keessan irraa immoo gaafa nu hubadhu namoonni isin utuban isin bokkee kan jirre irratti mul'ata jechuudha. Maaliif amma waldaa shanaffaadha amma jalqabdanii kan jirtanii tokko abdii kutachuu dhiisuun keessanii cimina keessan ibsa. Abdii kutachuu dhiisuu keessanii cimina keessan ibsa. Amma gaa sadarkaa shanaffaa irratti yoo hojii jalqabaa jirtu maal takkasanii abdii kutattanii booddeetti hin deebine isin godhee amma maatiitti cimtanii kan dhaabbattan wanti isin gargaare maalidha? Maal agartaniitu? Gaaffii baay'ee namatti toluu fi gaaffii ijoo namni kamuu beekuu qabu na gaafate. Tajaajilaan kamuu lafa kanarratti waamicha waaqayyo kan qabu namni kamuu beekuu waan qabu tokko na gaafate. Baay'isoo jedhanii yoomiyyuu abdiin kutadhu si nama abdii kutus miti. Kana namni kamuu asumaan naaf barachuu barbaada. Maaliif yoo ta'e namni kan inni abdii kutu waaqa isa saduu ka'aasaa jiru ijaan hin agarre yoo ta'e hojii isaa seeraan qabatamaadhaan hin beeku yoo ta'e abdii kutu. Namni itti haasaa jiru duukaa jiru sun nama yoo ta'e yookaan immoo waan bu'aa hin qabne yoo ta'e abdii kutuu danda'a. Ani garuu waaqni natti haasaa jiru kun anaaf ofii koof jireenya dhuunfaa koof jireenya foon kootii fi waan gochuu illee yoo baate lubbuu baay'ee jechuun irratti fayyisaa gatii jiruuf lubbuu baay'ee hin du'e hidhamee manni qorichaa ragaadhaan kana booda galiitii waan qaboo nyaatee duudhanii murteessanii kan gashan eessatti yaalame amma finfinneetti yaalame hin jiraatu isa jedhame waaqayyo fidee akka koo warqa cubbamaa kana keessatti fayyisee gatii jiruuf akka jechuun waaqayyoon afaana jiraachuusaa
ergina faana jiraate immoo lubbuu isaa jiraate immoo boru waa'ee kootii waa gochuu akka danda'u abdii gatiin qabuu fi isa kanatu abdiin akka tachiifne jechuudha. Namni immoo biyya lafaa kana irratti jechuudha mana kiraa keessa jiraatu mana ofiisaas qabaatu jireenya bareedaas jiraatu jireenya fokkisaas jiraatu biyya lafaa kun darba akka ta'e naa gadi. Ishi amma waldaa amma tajaajilaa jirtan gaaffii baay'een sinii qaba gaarraa daddabnee xumurraa mee amma waldaa sin makis tajaajilaa jirtan kuni akkuma yeroo waldoota warra kaanii kiraayidha moo lafa mataa keessanii bittaniitu moo akkamitti kan isin tajaajilaa jirtan amma? Sabana dhaggeeffataa jiruuf ifaa ta'uu deemi. Ani jalqaba warratti iyyuu na gaafachuuf mana barbaadanii baay'ee fedhiin qabu ture. Sababiin isaa Waaqayyo inni bara hamma kana nama wajjin hojjetee dha baay'ee lubbuu baay'ee fayyisee du'a baay'ee hambise iyyuu calluma jedhe waan ta'eef hawaasni dhaga'e miidiyaan dhaga'e kan qabu jedhee gatii namaneef calliseen ture. Garuu immoo Waaqayyo karaa tokkos karaa lama sin hojjeta jedhee gatii yaaduu fi fedhii jedhee yaada koo kenna jechuudha. Hamma yoonaatti jireenyi ani akka foonitti keessa jiraadhu isa gara duraarra inni amma ammaata dhagahu. Ulfaataa jechuudha. Ulfaataa dha baay'ee. Maaliif jettee ani dhugaa tokko si dhabachiisu uummanni isa dhagahu. Namni boqonnee baay'ee nutti tolee nu darbee akka jiran nutti beeka. Ani garuu ulfina Waaqayyoon arrabsiisu jedhee televizyiinii namni naa biteen qaba. Televizyiinii kan mataa keessanii moo? Qaban ture iyyuu. Televizyiinii koo gaafa halluu ulfaatee mana kiraa waan akka fudhadhamu gurgureetan. Waldaan keessa kun namaa kun kiraayidha jechuudha? Kiraayidha inni kunis jechuudha. Waldaa irratti televizyiinii koo gurguree kiraay kafalee beeka. Isa booda innis gahuu didee ammas yeroon itti aanu ammas kisaaraadha. Siree koo gurguree. Siree mararraftamu? Siree mararrafu gurguree. Ammas innis gahuu didee yeroo sadaffaatii fi wanti gatii baasa jedhamee yaadamu marcuma wayii tokkotti jirtu jechuudha. Marcuma nama tokko jechuudha. Afur. Mana keessa? Marcumichi xiqqoo ishee marcuma biyyattomaan jedhu jechuudha. Isa nan gurgure jechuudha. Hojii makanaaf jechuudha. Hojii makanaaf jechuudha. Jippaasii nan qaban ture jippaasii kanaan gurgure. Wanta hundumaa gurguree ergan fixee booddee abdii kutee bakka kana booddee wanti ta'uu qabu Waaqayyo natti fayyadamuu malee na fayyadaa hin jiru. Gara jechuutti si fechisiisa. Gara jechuutti na fida. Yeroon akka jedhee rafu immoo dinqii isa kaleessarra kan caalu natti fida. Amma immoo? Yeroon akkas gungumee aaree dhiphadhee rafu ganama isaa waan inni kaman fayya jedhamee yaadamne baatanii natti fidu. Waaqayyo immoo isaa isin kaleessaa cala yeroo kaasu kun maal jechuudha Waaqayyo maal barbaadee jedhee immoo itti yaada jechuudha. Akka kanaan utuu hin jiru zammaa kana immoo jechuudha. Mana Waaqayyo keessa taa'anii hojii Waaqayyo hojjechaa kadhachuus yoo ta'e qullaa ta'uus yoo ta'e beela'uus yoo ta'e manuma Waaqayyo keessatti Waaqayyoof jedhanii yoo ta'e hin bareedan hin wasan. Malee isa duraa caalaan mana inni dhufaan gargaaraman fayya garuu waa'ee lafa kanaa mallafti kiraayidha. Kiraay kaffalta maalsi barbaachisa namni jedhu. Sabnis kan dubbatu. Ani immoo jireenya koo keessatti tajaajilamee eebbifamee waaqeffatee ba'a malee mana Waaqayyoo bira namni baay'inaanii haala yerooraas kan ka'e akkaataa jireenyaas kan ka'e hin dhaabatu jechuudha. Ani immoo kennaa koo keessatti namni baay'een illee tarii kana godhaa akkasumas gaarii jabaatee asuudha. Ani garuu waa'ee isa waaqa kanaaf lafa kana uume waa'ee isa guddaa kanaa dubbachaa rakkadheera jechuudha. Amma gaa namni akka sana eebbisu addaan isin kutee waa'ee waldaatti deebina. Waa'ee waldaatti deebina. Akkuma beekamu gaa obboleessi keenya Raajii Kumarraan akkuma isin dhagaa jirtan hojii Waaqayyoo keessatti nama gatii guddaa kaffalee qabudha jechuudha. Jireenya isaatiif jechuudha. Jireenya isaatiif hojii guddaa kaffalee nama qabudha. Akkuma isin seenaa isaa hubataa jirtan akkuma isin seenaa isaa dhagaa jirtan jechuudha. Tajaajila kana biratti obboleessi keenya akka inni tajaajila faarfannaa qabu isinitti himeera jechuudha. Yeroo dhiyootti faarfannaa tokko hojjetanii jiru. Faarfannaan kun immoo rarraaftee hin hambifne abjuu koo jedha. Faarfannaa kana gaafa dhaggeeffadhu seenaa isin amma natti himtanii wajjin gargari. Faarfannaa kana gaafa dhaggeeffattanii baay'een keessas gaafa dhaggeeffattanii akka nama isaa guutee nama gargaaramee wanti ta'e tokko Waaqayyo dubbate akka raawwateetti kan inni faarfannaa kana gaa rarraaftee hin hambifne abjuu koo biyyan cabetti na koorsite jedha. Tarii namoonni baay'een faarfannaa kana anumarraa ka'ee baay'een keessan itti eebbifamtaniittu biyya alaas biyya keessas kan jirtanii akkasuma toora miidiyaa TikTok irratti baay'ee adeemaa ture jechuudha. Mee sagalee keessaniin faarfannaa kana nu jedhame. Eebbifame siyaa eebbisu. Rarraftee nan binneemi abjuu koo biyyan cabetti na koorsitee
naaf herreegde tamda dadhabbii koo.